Ol deebisi. Bakka deebisi. Bakka deebisi. Hayya. Bakka deebisi. Ammaan tana uffata kana fuudhii baatee. Bakka deebisi hin jiru jechuudha. Yaa Rabbal Aalamiin sattarna uff. Garuu huccuu tan abbaa takkitti kaalsi takka mana kanaa baaftee jennaan. Lubbuun tun akkasii baate. Asala lubbuu tiyya namni baasuu hin danda'u. Bakka deebisan badanii huccuu tan. Lafaa ka'ee nama osoo waa takka nan balleessin nama abbaa hundaa godheedha. Lakunooti maal balleessine ree? Dubar balleessin. Yoo wayii balleessine usii Badiin kana jaalu maali? Shuufi afaaniin. Badiin maal kana jaalu maalidha jedhee. Waan kana godina hajii malee tartaan wayii namarratti cabsita. Tartaan wayii lafa cabsita. Tartaan mataa nama dhoyta. Tartaan kabala. Tartaan diiticha booksi. Isin akkas malee hin ta'u. Seeraa miti kun. Isin- Maaliif yoo jettee kun shamarran irratti humna hin laalachuun mamnuu mamnuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jecha arran tana viidiyoo ajaa'ibaatiin qabadhee dhufee jechuudha. Viidiyoon kun maali jechuun keessan hin eelu, viidiyoon tuni arra tabaasaati. Viidiyoo ajaa'ibaati jechuu kiyya. Eenyu irrattiin piraanki dalagu deema jettanii, Hajji irrattiin piraanki dalagu deema. Caaltuun uffata kiyya naaf dinaan jettee waan hin uffadhu hin qabu maal maal jeetiin jechuudha. Uffata duulaaba keessa jirus gagguureetiin shaantaa isiitis waan hundaa'uu lafa kakkaa'ee ani akka nama dadachaasee keessatti tolchuuf jirutti tolchaa jechuudha. Yoo inni nagaafte ammoo Caaltuu manaas harkattee jirti, uffata kee naaf dinaan jette jeetiin piraanki kana irratti dalagu deemaa jechuudha. Akka inni naaf hayyamuu fi yaani uffata kana fuudheetiin Caaltuu geesse yoon jeen tolee jaamoo tolee hin ja'uus laaluuf hin deemaa jechuudha. Ammaan tana uffata gagguureetiin jiraa jechuudha cinaa tokko. Kaan keessa achuma keessatti hin dhiise. Booda ammas deebisuudhaaf na darara jee kunoo shaanxaanis kunoo as jiraa jechuudha. Kunoo akkuma argitanii uffanni as jiraa jechuu akkatti. As jira waan ta'eef akkasitti ammaan tana kana akkanuma dhiiseetiin kaameeraa kee jabeeffadhee eegaan Haajjiidha. Akkuma nama tolchutti hin taa'ee eegaa jechuudha. Waan inni naan jiru kanuma waliin agarru ta'a jechuudha. Hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin jenna. Waan inni jiru kanuma waliin agarru ta'a. Assalamu alaikum. Maali? Maal reen? Huccuu shaantaa guurte. Shaantaa abbaaf hin geesse. Abbaan shaantaa qabu ni jiraame abbaaf hin geesse. Abbaa fi geessaa? Ee. Abbaa. Abbaan eenyu ani abbaan isaa Caaltu baame. Caaltu fin geessu deema. Geessu deema. Ee. Akka. Akkam yaani akkanuma. Akkam si fakkaatetti. Geessu deema jechuun maali? Maali akka afaan Oromootti maal si fakkaate geessuuf hin deema jechuun geessuuf hin deema kaa. Eessa geessa? Caaltuun mana sarkaddee uffata kiyya naa fidii naan jette. Kanaafuu. Kanaafuu nin geessaaf kaa amri. Yaani waan hundaa sammuu kan keetiin hojjettaa jechuudha mana kana keessatti. Lakka namaan na cinqaree mana cinqa isii fidinaan jee nin geessaaf. Sammuu tiyyaan hin jiraadhaa silaan sammuu namaatiin miti kan jiraadhu. Yoo geessitu kan shaanxaa kana yaani huccuu jijjiiram naaf fidi siin jette immoo shaanxaa guutuu naaf siin jette. Hunda naa fidii manaa sarkaddeetiin jira uffata kiyya waan hundaa'u waan achii qabu naa fidii naan jette. Atamma kanaaf itti geessee hin taane. Ee Huh? nin geessaa fe. Haa Maree nuti. Maree eenyuutini? Uffanni marii barbaachisaa aslan. Kee yaani maree nuti nu geessitaaf. Uffanni marii barbaachisaa. Manni kun abbaa qabu abbaan qabu. Keef osoo natti hin himin huccuu mana kana jiru kana guutuu Manni gabaasee. kun nu hundattuu wal qixa. Anattillee, Caaltuttillee, sittillee. Mana kana gitaara arabaa. Manni kun kiyya moo keetii? Amma kanaafuu bakka deebisuu amma dabsaa. Hin deebisu. Leesh hin deebisaree abbaaf hin naaf naan jetti hin geessaaf kalaas. Namni barre waliin nama ararsa malee adda nama hin baasu. Dura isaati dura nama itti galchani. Takkitti san ni beekta? Sanaan kijiba jechuun nurra dhaabiti. Leeshin kijibeereen kijibne ani. Bakka deebisu jechuudha. Sansiin natti himame. Lakki ani sitti hin himu. Yaani mush ati if beekta waan taate. Maal ta'e? Ammaali? Ati Hajjiidha. Ana jedhaa mire kan lafachuu bakka na deebisu bakka deebisu. Barbaadu kan kee gurra dhumee malee kan caaltu bakka deebisu. An kiyyaa silaa wayiin izinii namarraa fudhadha. Kalaas kanaafuu amma bakka deebisa. Kee sammuun kee kun sin dalagu isiin yaani haadha manaa eenyuti jettee xiqqoo malee yaaddu. Yeroo isii akkas hin jette dawwaltee maa akkanaa hin jette akkam ganamaan hin jette. Haadha manaa hajji akka taate ni beeka. Ni beektaa mire. Hajjiin akka firraa ari'es ni beeka. Saniifuu mana namaa bukkee jiraattu. Ofirraa ari'an ana jira ana ofirraa ari'ine ofii deemte. Lafaa kaatee oomantan ana jedhan. Ofiif deemte. Xabaan ofiif deemte. Akkas nuun jiyee nuti. Amma kanaafuu bakka deemte. Nu sobuu hin dandeessu. Huccuu Saniifuu bakka dhaggeeffadhu huccuu bakka adda mana namaa jiraatturra mana si galtee haa jiraattu. Yaani mana kireeffattee jirti waan ta'eef achi haa jiraattu haa. Si kireessee mana. Leessuun an kireessee fi kireessatte. Yoo immoo karaa mana sanii dhabde anaatu irraa kafala. Atamma ofii kan keetii akkasii mana kanatti yaa'anii galtuun feetu jechuudha. Walumaa gala bara dubbiin bara ifa jira. Akkasii as galtuun barbaadu mana bakka biraa kireeffattee anatu achi irraa kafalaadha amma dubbii. Wallahi jimee akkasii. Akkasii Akkuma fudhattee fudhadhu. Akkasii Ani garuu maaliif kabajaa isiitis ni qaban hin kabajaasi yaani akka obboleettii ta'e guddootti ilaalaasi. Akkasii mire kanaafuu amma hin ta'uti huccuu bakka fuutetti achuma naa deebisi. Wallahi jimee Wallahi achuma deebisi lafi huccuu. Wanti huccuun deemuu hin jirtu. Ati Yaa, jiraattus huccuu- jiraachuu baattus ni fuudha qulfii ni fuudha uffata kana ni geessaaf. Atillee gaafsan guyyaa san mana kana baafatte. Guyyaa san. Aadi wajji jiraanna oggusanis maal akka qabaree naaf isiin. Guyyaa san ila guyyaa san miila kophee dhiirtii miila qullaa si baafatte. Sitti mee? Asla na kophee tiya namni na dhorku hin jiru. Ayyee guyyaa san amma deebisi huccuu bakka dafi dachaasi. Bakka deebisi dafi. Caaltu yoo barbaadde yoo galuu barbaadde mana taa galtuu mana ofii taa deebitu jedhee kana dura sii miran. Yoo ammoo waan dhufuun barbaade taate huccuu manuma ta'a barbaaddu huccuu biraa bitattee haa galtu. Uffata kanas isiin bitate moo isiin biteef? Isiin bitate moo isiin biteef? San siin naqu. San ati nan gaafatu. Dabaan san nan naqu. Garuu uffanni kun osoo ati bittee fi osoo isiin bittee hoo kan isiiti. Ka isiiti mire kalaas ka isiiti manni illee ka isiiti uftee manatti haa deebitu. Yoo ammoo manatti hin deebi'u. Dhiira taanaan deem deebisa kaa. Dhiira taanaan deem deebisa kaa. Dugda baadhee deebisa. Dugda baadhu deebisee. Karadhu. Karadhu. Nama kadhachuu hin beeku. Sani bifa. Tanumaa wanti takkitti ati hin beekne yaani. Kalaas kadhaa hin beeku. Bar nama kadhachuu jechuun yaani. Maaliif kadha nama yaani? Akka rabbiititti nama waan kana na godhe jettee Akka isin saffee takkaa. Anaa si balleessee. Isin asana nama dhugaa dhugaa isin hin buufette beeku. Nama dhugaa dhugaa. Nuti waan dhugaa beeknuuf dhugaa beeknuuf dhugaa Dhageeffadhu dhageeffadhu. Nama qaqqabee dhugaa dhugaa takka takka isin hin feetan. Isin maal feetan? Kijiba. Nama isin kijibu. Nama isin maara jedhu feetan. Kanaafuu dhageeffadhu. Kanaafuu ani nama kadhachuu hin beeku. Ammas saanaan akka namaatti abditti deemee jira waa hunda. Haa deebitu manni mana isiiti jedhee jira. Si galaa Ammas saanaan manni mana kan isiiti. Haa deebitu. Atillee taanaan si biratti illee jedhee jira. Deemiti. Sana booda hin kadhattee maal gootee deebistaa? Sana yoo nuun eegin. Ati jaalan qaamaa jala. Ani ergameetiin ergamtuudha. Ergamtuudha mire achuma ergame deemi. Asitti gadi ergamu. Ani nama biraatiin hin argamne bara caaltuuf hin argamne malee. Yaa ati hin taa'u afaan Oromoon beekamu beeku. Hin ta'u sun jedhee jira. Huccuu bakka deebisi. Yaa bakka deebisu. Sanii miti dammoo jennaan huccuu kana bakka deebisi. Yoo isii bira dhaquu feete ati caaltu illee. Waliin deemaadha. Ulaan bana. Xabaan ulaan bana. Ajjawaan na kadhataa fi rakkatina. Aslan nu karadhu siin hin jenne malee. Kalaas deemtee kadhattee deebistuu maal? Maal kadhasi? Yalla amma kee guddaa kana na wajji gabbaasi. Kai gabbaasi irra kaayiniin geessaame. Yalla achi. Meeshaa mataa nu nyaatee nyaata hojii irraa ka'ee ila dhiitee ija kan si keessaan baasisi. Aslan jechi na keessaa baasi. Kalaas achuma dhaabinarra deebi hojii bakka Hin deebisu. Leesh hin deebisu. Yoo na wajji gabbaasi baatte anuu gadi hin baasa. Yalla. Wallaahi billaan baaf. Akkasii. Wallaahi laziim hin baaf. Kakadhu meeqa feete? Mee simatu intala namaati amma bishaan kana yaani qabadhu gabbayi. Maal na goota? Waan si godhe yeroo san garta saama san garta. Yaa akhi maanta namee. Siimaatu intala namaati shaantaa mana fudhuutu ulama tana gabbayi mush alaa miti. Aslan Ulama tana gabbayi. Jeegnummaa tam qabda akka faxa dhala irra dettasa. Akkasii mire. Dhiirtii jeegnummaa dhala irra faxa dettee laalattu. Deem dhiira akka dandeetti irra laaladhu yoo feete. Dhiirummaa dandee. Akkam. Jabeenya kan kee deemu nama biraa agarsiifadhu. Jabeenya kan kiyya gaa yoo namni dhufee na tuqe yeroo san gartaa. Malee nama. Lees nurra fadhata fadhata jettee akkas taanaan. Siit harakaata godhu jira. Akka yaani naddoo sanyii kuftetti. Siit harakaata godhaa hin jira. Keef osoo as bira taa'u shaantaa guurtee mana baatan. Anamma barsi maal isin jira dhiirummaa taate shamarran hin laallatin abadan harkumaatti wal hin fuudhin kun kabajaa miti. Atis of kabajire yoo ati of kabajite waan sin tuqu. As Kabaja. kana xarraqa hin juuha. Xarraqa hin jedhu. Xarraqa hin juuha. Xarraqummaan kana yaala jira. Hin jiru xarraqan akka. Xarraqii keessaa ofirra fichoofta. Waan bira dhiisi. Wal siitu atiitu akkasi malee anaa miti ayyee. Atiitu akkasi. Yaa ati amma tuffii akkamitti osoo an abbaa yaani ana fiqaada fudhanne shaanxaa mana guutuu deemta. Kunummaanuu maali? Dhageessiif himume duraan dursee ati anumaaf caaltu irratti humna laallatte jee. Deemtee dhiira akka kan keetii firaan dorgotu. Deemi dhiira akka kan keetii fira irratti. Ofirraan dhorkutu. Akkasitti xarraq xarraq jee. Akkas ilaala. Ofirraan dhorkutu eenyutu na tokko fidhiisira. Nama na tokko fidhiisira. Nama kee fi ani lafaa ka'ee nama osoo waa takka nan balleessin nama abbaa hundaa godheedha. Lakunuti maal balleessine ree? Nuti maal balleessin? Yoo wayii balleessine usii. Badiin kana jaalu maali? Shuufi afaaniin. Badiin maal kana jaalu maalidha jedhee. Waan kana godhinaa jee malee tartaan wayii namarratti cabsita. Tartaan wayii lafa cabsita. Tartaan mata nama dhoyta. Tartaan kabala. Tartaan dhiiticha booksi. Isin akkas malee hin ta'u. Seeraa miti kun. Maaliif yoo jettee kun shamarran irratti humna hin laallachuun mamnoo wanti ishee eeyyamte kan jirtu. Harmata kan ishee. Isin akkas malee osoo anamma dhuga osoo anamma yaala ushururuu isin hin jedheeti. Akkas mataarra na fincaantan hin beeku. Wallaahi. Ni fincaanna. Wallaahi dubartiin akkas. Dubartiin akkas. Dubartiin akkas yoo. Dubartiin yaani nama booksii fi kabala tumuu barbaadde jechuudha. Seerri jira akkas. Yaani yoo ati akkas goote qaxiyaa isa waliin deeman yookaan ammoo numa deeman. Aslan dhiirti akkasii dhiiraa miti. Wallaahi dhugaan siin jaani. Dhiirti akkasii dhiiran jaamtu. Dhiiran jaamtu mee? Haaya. Nadhoodha san. Dhalaa jaamtu kana. Jaartuma sanyii qufte. Jaartii bishingaa. Atamma kanaan nurraa dhiisi gochuu akka deebisi. San dhiiran jaamtu dha dhugaan siima. Dhiirummaa dhiira jechuun laal ta hanga irra dabartutti obsitee teessee booduma sanuu afaaniin yoo dandeesse. Waan barbaadu san yaani. Allah. La xiqqoo booda amma ka'ee miila na argi malee naan jedhe. Laa miila na argi hin jiru yaani afaaniin. Kanuma gaa yaani yeroo ati uuma feeti naa dubbattu yeroo ati waan harakaata maarree kana gootu si jala useetuma ati narratti fincoofta booda useetuma afaaniin siin jedha. Kun ana biratti hin dalagu. Dhagee afaaniin wal mari'atee namni yoo isa akkasitti dadhabe ammoo nequma waliin wal raayiqa. Malee uleentumuun hin jirtu abdii. Heera keessa hin jiru shari'aa keessa hin jiru kun. Beekta kisan. Ati ammoo dhiirummaa nurra laallachuu jirta. Isintu shari'aa bula. Jabeenya kan kee nurra laallachuu jirta. Isintu shari'aa bula. Waan shari'aa maaliin beektu? Waan inni islaama ta'e. Uma shari'aatu maaliin beektu? Yaani hangam beekan hin beeka. Osoo waan shari'aa kan beekte huccuu kana jaarsaa ala osoo fedha jaarsaati ala osoo isatti hin dawwalle huccuma kanaa gadi fuutu. Ati amma Osoo ishee dhageeffadhu osoo dhageeffadhu osoo seera shari'aa kan beektu taate nadda waltee wanni akkanaa kun akkanaa. Akkamitti na gaafatte dura jalqaba. Kanaafuu dura seera shari'aa baradhuuti na barsiisi. Na baratee na barsiisa maal ta'e. Dhagee ati aslan mee dura jaarsummaa san dhiisi dhiira ta'e jira. Sanboota jaarsitoo dabarta. Dhiira. Dhiira ta'e jira. Asan babarnaa irra saarta. Qabaan. Kanuma rabsanii atumaanu akkuma nadhootti nadhoo irratti. Isin gadi isin dhiitan malee hin bultarre amma rakkoon keessan kana. Kan gabbaasi ammoo. Yoo ila mataa keessa gadi isin dhidhiitan malee isin hin ta'u. Hin ta'a akka isin dhiitu kana jiraadha. Isin hin ta'u. Wanni biraan. Akkanaa miree. Akkam. Akkanuma. Kala sayii irraan tan uffata kacaaltu kan kaayatiin kiyya fudhadhee deema. Dhabaan akkanaa miree akka isaanaan kiyya kana kaayatiin. Ol deebisi. Ol deebisi. Bakka deebisi. Bakka deebisi. Hayya. Bakka deebisi. Ammaan tan uffata kanaaf hojii baatee. Bakka deebisi hin jiru. Yaa Rabbal Aalamiin sattarna uff. Jala deebisi. Baadhu iddoo deebisi. Dafa hayya. Bakka deebisi. Amma maaliif si jiru turan nan da'iin? Dafi bakka deebisi. Jala dafi. Nin deebisaa deebisa. Kala deebisi. Dafa hayya. Yalla akka isin mana kireeffannu dorke akkas taana. Sun naqu huccuu bakka deebisi. Kireeffattee dhiiftee. Danta. Huccuu garuu huccuu tan abbaa takkitti kaalsi takka mana kanaa baaftee jennaan. Eh? Lubbuun tun akkasii baate. Asla lubbuuti namni baasuu hin danda'u. Bakka inni gammadanii huccuu ta'e. Teetee mormii ofii hojii. Fuudhi deemu. Yaa kin deebisamu. Hayyee taaksii taas jira deemiti deemu jiru gurbichaan. Taaksii ma? Taaksii tanii uffata kana acha yaame taraa jira. Dura maal yaamte? Uffata fuudhuun ni yaame gaa deemiti Akkasii deemu. mire? Askin kamire? Fuudhee mire. Waa walii galtanii askin maallaqa. Waan takka wayitti wayinaa fuudhee gurbichi. Nanna qoon. Fuudhee deemji deemji yaala. La nama namaa yaamtee ularra dhaabartaa mire. Kanaafuu inni si eeguu achii dhufe si galaame maallaqa kenniifi deem jedhiin. Meeqa walii galtan? Bilaashi maallaqa nurraa baaste. Bilaasha. Ko isinummaa akka yoom akka sammuun keessa akka namaatti yaadatu. Yoo yaada. Kun ammoo wanta nama akkuma nama yaadutti asla. Ogeessiif deeme. Kennas. Hayawaana yaa nama. Mateessa likkiin jiru uummata. Akkana jechuudha kun uffanneenis kunooti. Hin hayyamne jechuudha. Akkaan uffata mana kanarraa baasu hin hayyamne. Ammaan tanaan taaksii yaamillee hin jirtu wanta akka illee hin jirtu garuu ammoo akkuma inni irraa ba'u barbaadeetiin kana godhe. Inshaallah ammaan tana kaakaanee bahanii deebisna. Booda ammaas gad deebi'ee taaksiin eessarti jee ayina godha. Beekaatiin siin jaan ta'anii jechuudha deeme. Akkasitti hanga dhumaatti waan nu faana turtaniif galatoomaa isiniin jenna. Caaltu mana kireeffattellee hin jirtu inshaallah yaani hanga keenyatti tattaaffii godhuma jira jechuudha akka inni isiin asitti deebitus isiitu xiqqishoo hayyamuu didde. Tanuma akkanaatiin isiniin jaa daawwattoota keenya hanga dhumaatti waan nu faana turtaniif galatoomaa baay'ee.